Nama waan akkanaa dalagaa jiru, waan akkanaa waan hamtuu tana dalagu jirta. Haala kamiini jaartii namaa ta'uu dandeessa? Osoo duraan nagayaan taa'u jiraate, har'a ka dhala harkatee dhalaan ganda keessa deemu jiru taate ta'uu baatteewu si hiikuu qabaa'u. Namni dhiirti hin feetu dhala akkanaa. Miidiyaa irraa gabbii gaafa miidiyaa irraa gabbuute jaartii asii godhatu. Akkati mee aan dhageessuufi miti. Eegaaniif akkana taate, mee haala kamiiniin irraa deebi'atta? Hin deebiin, itti fufi gaa'ela akkas taate. Akkamittiin Laal. dhiisaa bakkaanii fi hogu duraan taate sana iyya ittis. Hin deebiin, itti fufi gaa jaamne bar. Sa'aan kun bada sa'aa deem ka'e ijji sa'aa gudura loon dhalaa bira taa'ee waan kana ati yaa gurbaa intalte ni dhukkuba intalaati deem bira. Ati si hojii si dhukkuba intala mataa dhukkubu jira diranaa dhukkubatti sharafuu fi hayyee biraa naatti addayyuustichi guduraa fi ish aboon agartaa osoti. Ati immoo kimiya yoo nan gartee harka hudduu duba siidhee gartee mana maraataas hin darbine, nama maraatee waan akkana haasawa gartee miti, bishaan qabbanaawaadhaan qaama sirraan dhiidhe na laalta. Hai gaafaan si hidhachuu dadhabe bishaan qoriitti ni fajjeessa, dhageesse. Juwaadeen nagaya barbaaduu dhabee. Juwaadee, akkaataa arra mana kanatti dhufte as ni beekta. Mana kiyya manni niin jiru kun mana kiyya kaani, manni sana immoo kaniin sii kireessee beeki, kaniin caalaan itti an farra shanne mana kana kaniin meeshaatti bitee mana haaree kana caalaa jecha kireesse. Ammoo manni niin kophaa sii kireesse san mana keeti kophatti. Manni niin ita kophaa keessa na wajjin keessa teessee san viidiyoo furmaata ergine san mana isaati. Maaliif muradhani beekta? Tamaam, waan ati naan jettu guutuu mara habbati jettee mana biraa. Viidiyoo guyyaa ilaalu akkas jettee. Siifi caalaa naan walitti isin deebisaa. Na dhiisii, ayaama guddaadha, ilmaan kiyyattiin deebi'aa. Rabbi sodaadhu. Waan takka hin barbaadu sirraa. Hanganuma naa tahi, waan xalabatte guutuu siif hin godhaa. Hordoftoonni, daawwattoonni, ilmaan Oromoo, Juwaadeen naa fi caalaa jidduu bahe taanaan inni furmaateen. Duba dirqiin sii fidaa gurbaan sin fadhu dirqiidhaan aadaa malee sii fidaa. Hin jiru. Miidiyaa irraa gaafati miidiyaa irraa gaafati gabbuute gartee mi caalaan gartee jaarsa kee ta'a. Gaafati mana siirii irraa galte caalaan jaarsa kee ta'a. Dhaggeeffadhu. Intalallee fuudhuu hin qabu, taa'eetuma gartee gaafati fayyite, gaafaan hidhee mana maraataa si darbe booda fayyite. San booda si galfata. Dhalaan gaafa miidiyaa irra baatee kana jaarsa gartee gootee mana siirii dheetee akka nama gootu kana gaafa kana haala akkamiin jaarsa namaa ta'uudha warra kana haasofte. Anaatu mi'aayidha. Harka tokko taanaa jettanis siin furmaateen itti wannitan. Akkuma isin jettan san akkanumatti sirrii qadhee si bira kutaawwaatiin. Sumaa'uu hin tuquu, harkaan qilleensuma si fuudhee siin kute gartala halka cululleetti itti rarraasaa maardii. Taa'uu diddeemi. Arra eegaanii fi tajuwaadeen. Deem firaa dhokki maardii sanfaa yoo feete dhagaye hadiida mataa kaye. Akka juwaadeen itti fuudhame. Masaanuu ta'e firaa dhorki. Ammoo ilma dhiiraa wala jawaadee wala caalaa firraa dhiisi. Masaanuu firaa dhorkuudhaaf mirga qabdi. Miyyoon dhamaatuudha san nama. Anaa firaa dhorka sin jechuu jirti, ati hin dhageenye malee. Waan isiin sin jechaa jirtu maardii wayi dhageesseeti. Anaa dawaa isii beekaa, kimiyaa anaa dawaa isii beekaa, ta kimiyaatti ittiin rakkatinaadha jechuu jirti. Akkana ittiin jaalaalan, ta kimiyaa ittiin rakkatinii, anaa sii jiraa hundaafuu. Dhageessee deemi isii fira dhorke, namni silaa fuudhuu qabdu, namni gartee qabuu qabdu masaanuu teessani. Intala maahortii jedhanii san gartee isii sanfaa yoo dandeesse deetumu anarraa barteemi ana tumuudha barteemi. Kanaafuu dhiirti hambaa akkanaan sii tumamu san hin taatu. Tafeete maahortii mita biraa si gubbaa fuudhuu danda'a. Intalti gartee obboleessa cafeetu warran kabajne mana siirii deddeemte. Eenyumaa jaarsa godha taa'u, jaartii godha taa'u. Ati waan siin galini jira malee xiqqishoo itti rafii, maraatuusu jira, itti rafii bishaan qabbanaawaa dhugi, san booda bayyana booda hojjetta. Afarsaan maal naan jechuu teessa booda keessa. Caalaa miti namnummaan booda sinti gartee sinti siin jiru hin jiru. Harkuuf jiraata. Ilmi dhiiraa tokko dhalaa kabajaa qabdu, dhalaa muqtarama. Taa'inumaa harkaa naman fuune akka mutawwaa deemtu. Sani ta haadha abbaa kabajju, sani namni dhiirti jala cabxee jala kuftee fuutee jaartii godhatti. Ammoo nama akka keetii kana jaartii godhachuu dhiisii balbalaahuu qoree murattuu dhageesse. Kanaaf ifillee xiqqeessee nullee xiqqeessu jirta. Suuta deem, suuta hojjetan qoreen nama waraanti. Baalageedha, ati duraanuu baalage. Nageen naa jiraadha. Hangaan viidiyoo biraa qabadhee dhufutti rabbi nagee haa buusu. Ammoo isii ni niidha. Mana maraataattiin isii keessa rabbi haa fayyisu, du'aa'ii godhaa fi ammoo mucaati mucaa Mahammad jedhanii moo maal jedhanii mucaa isii bira taa'u san gartee dayyusichi san. Eegee gartee taa'uu didde anaa sii ta'a. Dhageesse waan isii biraa qabdu. Dirqamaan obboleettii jaalallee dhiibu jirtu.